Alayhi salaam yeroo hunda du'aayii tana jaa jechuu. Du'aayii tana kaartoona keessaa baasetiin sii bartee akka nama gartee waan ashagame haaraya banuu gartee ni jiraami akkasittiin baneeti garsiisaa jechuu. Ergamaan Rabbii alayhi salaam maal jaa? Allahumma innaa nas'aluka ridaaka wal janna. Wama lama kadhate. Yaa Rabbi gartee jaalala kee naa kannii fi jannata naa kannii jee. Ammallee lamarraa maganfate. Wa na'uudhu bika min sakhaxika wan naar. Dallansuu teetii fi ibidda keetirraa hin gartee maganfadhaa jee. Waa lama irraa baqate. Waa lama itti baqate. Mee afaan Oromoo sii galaa? Yoo afaan Oromoo sii gale, waa lama rasuulli Rabbii itti gartee itti baqate. Waa lama immoo irraa baqate. Jaalala Rabbiitii fi jannata Rabbii itti baqate. Waa lama immoo irraa baqate jechuudha. Maal? Dallansuu Rabbiitii fi ibidda Rabbii. Waan kana yoo irraa baqatte, waan lameen san yoo harka galfatte, waan lameen kanarraa yoo baqatte, khayrii duniyaa fi aakhiraa kullii.